oduu teenyaa jalqabaatiin Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaan walitti dhufeenya biyyoota lamaaniitiif nageenya imaltoota irratti marii bal'aa taasisuun himame. Mariin ammaa kun wayita Saawud Arabiyaan lammiilee Itoophiyaa 200 ol ta'an fanniftee ajjeesuuf jirtutti dhaga'ame. Gabaasa guutuu qabna. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetiif Shaggar nageenya eegsisuudhaaf akka qaama tokkotti socho'aa jiraachuu aadde Liyaa Girmaa himan. Kun ammoo Oromiyaa bakka lamatti baasanii agarsiisuudhaaf yaalii mootummaan amma jalqabeedha jedhame. Linaan dhageessu. Oduu itti aanuun Pireezidaanti Tiraamp gaaffii biyyoota galoo galaanaa irraa kan ka'e haleellaa haarawaa Iraan irratti banuuf turan haquu beeksisan. Kunis waraana guddaa sodaatame yeroof akka dhaabu taasisaa. Gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu bira akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaan walitti dhufeenya biyyoota lamaaniitiif nageenya imaltoota irratti marii bal'aa taasisuun himame. Kun kan dhaga'ame wayita Saawud Arabiyaan lammiilee Itoophiyaa 200 ol ta'anitti du'a murteessiteedhaas jedhameera. Haaluma kana ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Ximooxiyoos kaleessa itti aanaa ministeera dhimma alaa Saawud Arabiyaa Waliid Alkareejii wajjin Finfinneetti wal arguun hariiroo gama lameeniitiif dhimmoota nageenyaaf tasgabbii naannichaa irratti marii bal'aa taasisuu beeksisaniiru. Akka ministeerri dhimma alaa beeksisetti ministeerri dhimma alaa Geediyoon Ximooxiyoos itti aanaa ministeera haajaa alaa Saawud Arabiyaa Finfinneetti simachuun marii wajjin taasisaniiru. Kunis hariiroo yeroo dheeraa biyyoota lamaan jidduu jiru caalaatti cimsuudhaaf waltajjii qophaa'e akka ta'e ibsame. Marii kanaan Geediyoon Ximooxiyoos Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaan hariiroo seenaa waliin hidhata uummataa akka qaban ibsuun dhimmoota fedhii waloo qaban hedduu irrattis ejjennoo wal fakkaataa qabu jedhaniiru. Ministeerichi fedhii biyyoota lameenii kabachiisuudhaaf jecha waliigaltee lameenii caalaatti guddisuun akka barbaachisu kan ifoomsan yoo ta'u, Saawud Arabiyaa keessatti nageenya lammiilee Itoophiyaa hojjetanii eeguun barbaachisaa ta'uu isaa akka xiyyeeffannoo addaatti kaasaniiru jedhame. Ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa dubbii kana kan kaasan tibbana mormiin mootummaa Itoophiyaa mudachuu hordofeeti. Akkuma gabaasaalee garaagaraa keessatti dhaga'aa turtan Saawud Arabiyaa yeroo ammaa kana lammiilee Itoophiyaa 200 ol ta'an ajjeesuudhaaf murtee dhumaa dabarsiteetti. Lammiilee 200 ol ajjeefamuuf jiran irratti mootummaan Saawudii maal godhuu akka qabu mootummaan Itoophiyaa bal'inaan hin ibsine. Ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa garuu dhimmi lammiilee kanaa xiyyeeffannoo akka barbaaduu fi irratti mari'atan ibsaniiru. Itti aanaan ministeera haajaa alaa Saawud Arabiyaa Waliid Alkareejii gama isaaniitiin akka dubbatanitti Saawud Arabiyaan hariiroo yeroo dheeraa Itoophiyaaf uummata ishee wajjin qabduuf gatii guddaa ni kenniti jedhaniiru. Hojii gaariin seera hojjettoota Itoophiyaatiif carraa hojii amansiisaaf nageenya isaa eegama mirkaneessuuf ga'ee guddaa akka taphatu akeekan. Gamoonni lachuu dhimmoota nageenyaaf tasgabbii naannichaa irratti yaada kan wal jijjiiran yoo ta'u, naannichatti walitti bu'iinsa uumaman furmaata siyaasaatiin furuudhaaf filannoon jiru marii qofa ta'uu isaas irratti dubbataniiru jedhame. Dubbiin ministeera dhimma alaa Saawud Arabiyaa kunis kan dubbate erga Eertiraa fi Itoophiyaan hariiroo isaanii deeffachuudhaaf sochii eegalaniiru jedhamee booda ture. Tibbana akkuma gabaasaa turre dhiyootti ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad gara Eertiraatti ni imalu. Pireezidaantiin Eertiraa gara Itoophiyaatti ni imalu jedhamee ture. Oduun maddeen mootummaa Itoophiyaa keessaa baate tun Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo isaanii bara 2018 deebi'e sana ammallee bakkatti deebisuuf sochii eegaluu agarsiisaa jedhu xiinxaltoonni. Saawud Arabiyaan ammoo yeroo ammaa kana biyya Itoophiyaa waliinis Eertiraa waliinis keessumaa Eertiraa waliin hariiroo jabaa qabdu yoo taatu biyyoota lamaan walitti fiduu biyyoota ni dandeessi jedhamtu keessaa tokko akka taatetti amanamti. Saawud Arabiyaan ammoo mootummaan Itoophiyaa hariiroo UAE waliin qabu akka dhaabuu barbaaddi. Eertiraa fi isii walitti fiduun ammoo kaayyoo isii akka taatettis amanama. Oduu biraatiin Finfinneef Shaggar nageenya eegsisuudhaaf akka qaama tokkotti socho'aa jiru jedhan aadde Liidiyaa Girmaa. Kun ammoo Oromiyaa bakka lamatti baasanii agarsiisuudhaaf yaalii eegalameedha jedhame. Haaluma kanaan hooggantuun biiroo bulchiinsaaf nageenya tasgabbii magaalaa Finfinnee aadde Liidiyaa Girmaa haasawaa irra taasisaniin Finfinneef Shaggar nageenya eegsisuudhaaf akka qaama tokkotti sochiirra jiraachuu beeksisan. Aadde Liidiyaan kana kan jedhan gama raawwii hojii qindoominaa ji'oottan 9 darbanii Finfinneef Shaggariin hojjetame irratti yoo ta'u, hojii akka qaama tokkotti socho'uun bifa wal dubbiseen hojjetameen hangi yakka galmaa'u akka irratuuf gumaacheera
jechuun kaasan. Waggoottan afran dabran karoora waloo baafachuun alseerummaa ittisuu fi nageenya waareessuuf hojiin hojjetame bu'aa qabatamaa agarsiisu waltajjii kanarratti aadde Liidiyaan ibsaniiru. Raayyaan nageenyaatii fi gaachanni sirnaa magaalota lameenitti gurmeeffaman uummata abbaa nageenyaa taasisuus dubbataniiru. Gochaawwan seeraan alaa waloon ittisuudhaaf carraaqqiin taasifamaa ture hanga yakkaa galmaa'uu akkaan gadi buusuu dandeessiseera jedhan aadde Liidiyaan. Daldala seeraan alaa ittisuudhaaf qindoominaan hojiin hojjetame milkaa'ina biroo waloodhaan hojjechuu dhaabbilee nageenyaa magaalota lameenii ta'us eeruun taateewwan gurguddoo sadarkaa garaagaraa magaalonni lameen keessummeessanis tasgabbii guutuun gaggeeffamuu aadde Liidiyaan hubachiisan. Kantiibaa itti aanaan bulchiinsa magaalaa Shaggariif itti gaafatamaan damee diinagdee magaalichaa obbo Guyyoo Galgaloo gama isaaniitiin magaalonni lameen nagaa guutuu qabatanii waliin guddachuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru milkaa'ina guddaa ta'uu dubbachuun bu'aa argameef tumsi hawaasaa magaalota Shaggariif Finfinnee olaanaa ta'uus yaadachiisan. Hooggantoonni kunneen waltajjii gamaagama raawwii hojii waloon gaggeessan irratti filannoon waliigalaa marsaa torbaffaa gaggeeffamuudhaaf jedhu nageenyi isaa kan eeggame akka ta'uuf qindoomina jabaan waliin akka hojjetan ibsaniiru. Oduu biraatiin Pireezidaantii Tiraamp gaaffii biyyoota galoo galaanaa irraa kan ka'e haleellaa Iraan irratti bifa haarawaan raawwachuudhaaf turan yeroo faquu beeksisan. Haaluma kanaan pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haleellaa marsaa haarawaa kibxata har'aa Iraan irratti gaggeessuudhaaf ture gaaffii biyyoonni galoo galaanaa dhiyeessaniin haquu himee mariin jabaan amma adeemsifamaa jira jedhan. Ergaa miidiyaa hawaasummaa isaanii dhuunfaa irratti barreessaniin hoogganaan kun hooggantoonni Qaataar, Saawud Arabiyaa fi UAEtiin dhimma kana gaafatamuu beeksisaniiru. Waliigalteen Ameerikaaf fudhatama akka qabu kan qabaatu Iraan meeshaa waraanaa niwukilaraa akka hin qabaanne godhu ni taasifamaa jedhamuun itti himamuu dubbate. Haa ta'u malee yoo waliigalteen fudhatama hin qabne mul'ate Ameerikaan haleellaa bal'aa adeemsisuudhaaf qophiidha jedhan. Koomaandarri olaanaa waraanaa Iraan Ameerikaan dogoggora tarsiimawaaf shallaga sirrii hin taane akka hin raawwanne jechuun dubbatan. Tiraamp dhimma kana yeroo labsutti biyya isaatti fudhatamummaa akka pireezidaantiitti qabu akkaan hir'ateera. Yaadni uummatarraa funaaname akka agarsiisutti waraanni Iraan kun akkaan fudhatama dhabaa jira jedhan. Sagalee uummataa New York Times gaafateen kanneen parsantii 64 ta'an waraanni Iraan murtoo sirrii hin taanedha jedhanii yaadu. Sagaleen 37 yookaan parsantiin 37 ta'u ammoo hojiin Tiraamp akka pireezidaantiitti hojjechaa jiru sirriidha jedhu. Akkaataa Tiraamp dhimma diinagdeetiif godaansaa itti qabachaa jiruun warri Riipaablikaanota filannoo marsaa walakkaa sadaasa dhufu adeemsifamuuf yaadda'aa waan jiran fakkaatu jedhame. Gurraandhala 28,2026 ture Ameerikaa fi Israa'el haleellaa jabaa Iraan irratti kan jalqaban. Iraan deebi'iidhaan diroonii fi misaa'ila Israa'elii fi buufataalee waraanaa Ameerikaa biyyoota galoo galaanaa jiran hedduu haleeluus yeroo sana jalqabde. Yaaddoon guddaan amma jiru Iraan irra deebi'i yoo Ameerikaan haleelamte biyyoonni galoo galaanaa Iraan deebistee isaaniin haleeluudha. Iraan diroonii fi misaa'ila biyyoota ollaa irratti haleellaa guutuu banuu ishee dandeessisuu qabdi. Pireezidaantii Tiraamp gaazexeessitootatti yeroo dubbatu haala gaarii jedhamuutu jira garuu waan qabatamaatti jijjiirama yoo ta'eef ni ilaallaa jedhan. Yeroodhaan akka waliigaltee irra ga'aa jirru yaadaa turree jirra inni hin hojjanne kuni garuu xiqqoo addaadha jedhan. Iraan waliigaluudhaaf carraa gaariitu jira otoo isaan hin haleelin kana gochuun danda'ama taanaan baay'ee na gammachiisa jedhan. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu eebla raawwate walitti dhukaasuu darbee mul'atuun alatti hamma ammaatti eegamaa jira. Iraan ulaa Hormuz boba'aan addunyaa harka 20 ta'u keessa darbu akkuma to'atteen itti fufteetti. Tarkaanfiin Iraan deebii Ameerikaatii fi Israa'eliif jettee fudhatte gatii boba'aa addunyaa akkaan dabaleera. Ameerikaan gama isheetiin Teheraan ulaagaa isheetti akka waliigaltuuf jecha buufataalee doonii Iraan irratti dhiibbaa taasisaa jirti. Miidiyaan Iraan mootummaatti hidhata qabu Tasniim hoogganaa olaanaa Mojtabaa Khameeniin dirree waraanaa haaroo banamuun diinni saaxilamaa akka ta'u akeekkachiisaniiru jedheera. Haa ta'u malee miidiyaan kun yaada hoogganaa olaanaan biyyattii gurraandhala 12 dubbatan akka deebisee maxxansee ibsame. Gaafa wiixataa Iraan yaada Ameerikaa boodanaatiif karaa Paakistaan Waashingtaniin deebi'ii kennaa akka jirtu beeksifte. Miidiyaan Iraan Ameerikaan Teheraan waliin waliigaltee qabatamaa raawwachuu hin dandeenye jedheera. Dilbata darbe Tiraamp Iraaniif sa'aatiin itti gahaa jira yoo socho'an isaaniif wayya saffisaan kana achi ammoo wanti isaaniif hafu hin jiru yookaan ammoo wanti hafuuf hin jiraatu jedhanii turan yookaan haleellaa jabaa gaggeessuuf dhaadatan. Yeroo gaarii.